Wallaahi gurraachaan kolfi. Oh, gurree koo. Makiinaa dimtuu jennaan makiinaa aruuzaa naa kenne. Bar kun ka silaa aashittiif Hamzaa kennanii bar. Ka aashittiif Hamzaa kennanii iyyuu bar kun silaa. Dasii. Wallaahi rabbi isin haa kennu. Isa dhugaa rabbi jechuudha. Isa dhugaa rabbi. Isa dhugaa rabbi jechuudha. 200,000 intaloo takkitti kophaa ofii kabajaa oole amma baay'ate jechuun firri kiyya. Gaaf 200,000 seenu intaloo takka na jaalate hin badde, amma haadhatu natti heerumuu dhoogge hin badde, isii takkitti kophaa keekii hunda tolchee kabajaa oole, intaloo sun gara isiin buute hin beeku, hin badde. Dasii kiyya arjaa namaa, rabbiin duniyaa dhuma qabe sitti haa kennu. Wallaahi Dasii, Nasri, Sooree, Gurraacha maal nabbare bakee takka Maki, wallaahi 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 wallaahi, I am so happy, baay'ee isinit gammadeera. Isa dhugaa rabbiitti ani gara akkaawuntii kanarratti baay'ee mokkoramaa baay'ee tokko. Ani sila Facebook irratti wallaahi yoo mumkin uf jajuuf miti, yoo warra akka Jawaar fa'aa taate malee naan qixa follow qabu hin jiru. 200,000, 100,000, 250,000 gizee meeqa na jalaa gubataa ture yeroo wayyaanee san dullacha baran. Hundi keessan warra Facebook irra na beeku hin guban. YouTube'n gizee 10 ol na jalaa gubate. Miidiyaa keessaa wani naa barakate TikTok tana takkitti, rabbi hamtuu irraa haa qabu. Anillee kanaaf viidiyoon hojjanne du'it minaamin kanaaf hin goone. Waan bakka biraatitti onneen kiyya madoofteef jechuudha. Wallahi. Akka waan ilmoon meeqa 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 irraa dhumtee kana isinii galee, akkuma makii amma kun Feesbuukii fi TikTokiin mokkoraa jiru kana waggaa dheeraa mokkoramaa ture. Dasii kiyya. Rabbiin duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu. Aboo ati akkattuu arjaadha, arjaa rabbiin saalfataa tokkoo tokkoo keessanii. Aboo rabbiin kaampaanii addunyaan kun hafuura itti baafattu, qabeenya Oromoo bira taree rakkataan addunyaa hafuura itti baafatu rabbi sitti haa kennu. Dasii kiyya, waan ati yaadde fi waan ati hin yaadin rabbi siif haa ta'u, arjaa nama. Miskiina gara laafessa koo. Wallaahi waan ufii keetii yaaddef waan ati hin yaadin illee rabbi siif haa ta'u. Aamin jedhu. Ani baay'ee miskiina, garaan kiyya qulqulluudha. Akka nama arrabsu saniif namni haasa'u sanii miti. Yoo abaaru hin argadha, yoo eebbisu hin argadha. Nama abaaree konkolaataan dha'ee caccabsee jira wallaahi. Wallaahi. Dasii, waan ati yaaddu, waan ati jaalattu si beeka. Waan ati yaaddu fi waan ati jaalattuu fi waan ufii jaalattullee rabbi siif haa ta'u. Rabbi sii kenna, akkuma rabbiin asii Ameerikaa sii geessee makiinaa kaampaanii tiraakaa sitti kennee halkanii guyyaa leenca akka ilillisitti darbitu kana, waan kana caalu obboleessoo leenca miti, nama mataa mataa miskiina Oromoo yoo arge, nama miskiina ta'e yoo arge makiinaa bitee harka kaa'u qulfii itti kennu rabbi si haa godhu። አላህ እኮ ነው የሚሰጠው። አስሊ አይደለም። አስሊ ለራሱ ምንም የለም። ለራሱ የሚበላ የለም። አንድ ተራ ምስኪን ሰው ነው። Nama hin tuffattu miskiina arjaa nama. Rabbiin duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu. Sooree koo gara laafettii koo, Rabbiin jaarsa bareedaa, tokkoffaan jaarsa. Rabbiin jaarsa bareedaa si jaalatu, si dhungatu. I miss you, I kiss you my baby, you are my heart sin jedhu, ka ol fuudhee mana keessan si deddeemee si gingilchu Rabbiin si haa kennu. Ati biyya faranjii jirta, jaarsa fiqirii beeku jechuudha. Sooree koo, baby, my baby, I miss you, I kiss you, I hate you. Naamin jedhee ol fuudhee mana keessan kan si deddeemu. Maal jaartii lammaffaa nutti heerumtaa miti. Ka chestii kana qabu, ka gizee dadhabde chestii isaa kanatti hirkattee akka nama talji keessa to'ee ta'etti hafuura baaftu, laphee isaa kana, onnee kee kun akka nama aannan itittuu dhugee qabbanooftu rabbi sitti haa kennu. Wallahi. Dhiirri jaartii jaalatu hin qabne, dubartiin jaarsa jaalattu hin qabne koo kisaara dhaba. ምትወዳት ምስት ቤት ውስጥ ከሌለ፣ ምትወዳት ባል ቤት ውስጥ ከሌለ የፈለገ አይነት ሀብት ብኑር gammachuu hin qabdu. Wallaahi gammachuu hin qabdu. Gammachuu hin qabdu sargaa rabbi. Kanaaf sooree koo, bareedduu koo, jaarsa bareedaa akka keetii gubbaa qofaa miti ka keessa bareedu rabbi si haa kennu. Amiin jedhi. Hin kaafanne? Yaada hin qabdu hajii? Maal intalli hin kittaanate moo jettu, maa amin hin jedhu? Amin hin jettu? Karoora qabda? Ganaa kaayyoo qabda? Shamarri Oromoo tun garii rakkoo qabdi bar kaayyoo qabu jetti. Aamin jedhaa jirti wallaahi. Wallaahi thank you very much. Bakka. Miira keessaa bahi, miira keessa jirti, miira maal keessa jirti? Gastii isin galchuu? Shaqqalaa na dhoguu gastii ergatti ijoolleen. Mee maa ergatta nama? Ani baga gammad. Kana caalaa egaa isinittillee hin dheereessu galatoomaa ulfaadhaadha. Hamza, Warruma mana keessa jiruuf carraa kenna amma Usmaanii fa'a ila Oro Oro 360 freestyle yes. Naasir, naa obsi gizee takka Itti fufi itti anillee fufi. leencuma si dura dhaabbadha. Yaa. Yookaan si dabarsee kofoo Hamzaa dhaabbu achitti anaa si dhaaba. Obboleeyyan keef carraa kennina. Kofoo surree narratti dhiisa. Ana biraa qabda surree ka biraatu arra soddaati. Ka biraatu yoo ziqayas yoo dahabas ta'e soddaan sodaa itti Oromooni anarra. Yoo kofoo warri Ahmadittis harka dhooytan harka dhooytanis warri gamanas gamasis harka dhooytan fayyaa dahaa. Isin jiraachuun tiktaakni kunuu jiraate dura. Yoo isin as hin jiraatin jiraachuu keessan nu garsiiftan, jiraachuu Oromoo nu garsiiftan, Oromummaa nu garsiiftan. We appreciate you everyone. Isin galatoomfanna hunda keessanuu. Jiraachuun keessan Oromoon jiraachuudha. Naamusni jireenya kee keessatti, bakka dalagaatti, mana kee keessatti dirqama barbaachisaa. Yoo naamusa qabaatte hawaasa jabaa taata. Hawaasa jabaattu mataa ol qabata. Naamusni is the key. Discipline. Ashutti ana I call her Ashanti. Ashantiin baasee fi obboleessi gurbaati Ashanti ta wallistuu Ameerikaa san hin baanu teenya ta Oromoo san baana ta baddaa baalee san hin baana. Ashantiin ta Rabbi naamusa kenneefi she's a high discipline. Dhalaa feeti yoo as baafte an Ashanti credit siif kennu high discipline. The most high disciplined woman on earth. Believe me. The most high discipline. Mucayyoo naamusni si afaan Oromoo naamusa high discipline. Ati garuu amma inni si dhaamu. Naasir Aanolee just watch him laali akka gaariitti dhageeffadhu. Bultii isaa obboleessa kennaa akkamitti akka isa bultii isaa jabeeffatu keessaanillee siin gorsaa keessaanillee waan si gorsu jira public irratti kaleellee si dhaamee jira. Kottee teetiif energy tee TikTok irraa ni qallifatta hin dhabamtu ammallee irra deebi'eesi viidiyoo waraabdus ni gabaabsita hin dhabamtu. Ashitti atii fi isii ashittii fi ati ambaasaaddara jaalalaati ambaasaaderoota isii. Atii fi ashittiin royal jechuudha. Royal warra Ingiliisan gartee akkasitti of laale. Royal warra nugusaa san jechuudha. Nugusa jaalaloo. Ahmad ammoo jeneraalaa beeki. Bilaashatti sila Ahmadu qabsoo achiin hin kaasini manni kunoo akkanatti na'u bultiin teetu beeki. Hin irraanfatin. Sila Ahmad achii dhukaasa nutti hin baanini baddaa baalee san keessa Ashittiin naamusni isii fi jabeenyi isiis akkuma jirutti Ahmad rasaasni madfiin inni achii tokkose akka Ameerikaa keessaa nu marii miitingii taanu nu gooti. Haqni jiru kana. Akka hin dubbannes anaa dhoysaa ture arra niin baasa. Miitingii hayyootatti taa'e Hamzaa Haashittiin akka argattu qom naamusni Oromoo akka eeggamuuf goone san cufa. Tarkaanfiin tarkaanfannu cufti namni nutti hin himu nu gorsa namaan fudhannu hayyoota dhageeffanna. Ammataan kiyya hayyuu naa oliittu jira. Tarkaanfii takka tarkaanfachuu hin danda'u. Tarkaanfii takka jecha arge achi laachuu hin danda'u. Maaliif anaa fi hawaasa an irraa dhalate xiqqaata. Fayyaa tahi Ahmad kiyya, Naasir kiyya na of kolchi, obboleeyyan kees carraa haa fudhatanii. Dr. Samirii. Hamzaa narratti dhiisaa. Ahmad kiyya fayyaa tahi. Galatoomi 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 freestyle. Bakka Bara amma kana amma ajjeesu anillee jenne hojii qaba warra Ahmado manaatiin anillee yaada hojii qaba kennina. galatooma. Heydariitiin jira kuulanii. Namoota biroo yaada irraa fuudhe. Heydar dubbadhume. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Waalaikum assalam. Obboleewwan kiyya kan wal fuutan yookaan nikaa hidhattan baarakallahu lakumaa wa baaraka aleykumaa wa jama'a beynakumaa fil kheyri waliin horaa waliin bulaa deebanaa dagaagaa daraara nuuf jiraadhaa. Baga Rabbiin guyyaa har'aa kanaan isin gahee ulfaadhaa. Fakkeenya bareedaa fakkeenya dansa akka taatan abdii guddaan qaba warra TikTok kanaa. Akkasuma obboleessa keenya jabaa qabsaa falmaa mirga dhala namaa kan ta'e Ahmad Cululleedha. Egaa tarii ati siyaasaadhaa fi jarri yookaan gaafa jalqabaa akka yaadutti wanni kun qoosaarraa eegalanitti fakkaata. Akka isaan daran dachaa wal barbaadaniif yookaan dubbii dhugaa godhanii gara dhugaa jijjiiranii har'a gahan kanaaf sababa isaatiilee yaada. Natti fakkaata kaa dhiifama. Maaliif jennaani wanni kun qoosaa gaafa fakkaatu gaafa inni akkas jedhu xiqqii keessa isillee isallee gaafa galchuu akka isaan wal fudhaniif sababa ta'eelee yaada. Saniifuu waa hunda arguun bareedaadha. Wanni guddaan Rabbi jaalatu namnis jaalatu waan amma jarri obboleettiin teenyaa fi Hamzaan godhe kanaadha. Ilmi namaa yookaan ilmi dhiiraa tokko akka shari'aatti imaanni isaa paarseentiidhaan gaafa kaa'amu 50 jedhan gimmaashaa jedhan gaafa fuudhe ammoo hin guuttata jedhan Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam imaanni isaa hin guuttamaa warra imaanni isaanii guuttamee jireenya bareedduu miidhagduu jiraatu Rabbi isin haa taasisu obboleessa kiyya Hamzaadha. Saniifuu nuti gaa akka Oromootti akka Arsiitti mucayyoo teenya ammoo hin dhaammanna eega araramtan booda dhaammannee mucayyoo teenya warri illee kenneera nullee asii kennuu qabna jedhee yaada. Ahmad illee tufuu qabaa cufti kenna asii kennuu qabna. Dhaamannee An obboleessa. An amma kennee ani maatii isii jala jira bar. An xumureera. Ani gaafuma kaleessa maatiin xumuree wajjin xumure. An Hamzaan anaaf obboleessa soddaadha kabaja isaa qabaa. Waan inni rakkateen bira dhaabachuu isaa tumsuu malee waan biraa hin jiru. Akkana kanaafuu mucayyoo teenya dhaammannee Hamzaalleen gartee akka aadaa keenya akka aadaa Oromootti obboleessa mucayyoodha obboleessa hangafaa gaafa fudhatan gartee birdilibsii uffisa waan ta'eef obboleessa kiyya Hamzaan ammoo akka Ahmadiin birdilibsii uffisu asumaan yoo dhugate ammoo hin yaadachiisa. Lakki yoo ni jedhamu Biyyaatu baay'eedha. Anatu bitee uffisa aadaadha waan ta'eef birdilibsii ajaa'ibaa bitee bakka inni jirutti uffisuu qabaa. Kun murtii sirratti murame. Saniifuu gama biraatiin ammoo Hamza dhaga'u jirtaa? Niin qoflutti hin jira. In kolfiin dubbiin dubbi dhugaati. Ahmadiin uffisuu qabdaa. Fudhadheera. Uffisuu qabdaa. Waan achirraa ammoo mucattiin teennaa mucattii adabaan guddatte dhaammannee mucattii gartee tokkummaa Oromootiif yaaddu dhaammannee mucattii gartee adaba beektuu sanyii jabduu irraa argamte dhaammannee mucattii ajaa'ibaati dhaammannee mucattii abbaa manaa kabachitu dhaammannee ta soddaatii kabachitu dhaammannee ta soddaa kabachitu dhaammannee ta ilmaan babbareedaa hortu dhaammannee mucattiin teennaa mucattii aqlii qabduu barnoota qabduu sabboontummaa qabduu dhaammannee kanaa jennaan mucattii teennaa sii kennine si gurgurre ammoo yoo sii kenninu kana ija sitti hin gurgurre gumaa sitti hin gurgurre inna keessaa mi Hamza kanaafuu mucayyoo teennaa kabajaadhaan jaalalaan akka nuuf horattu kabajaaf jaalalaan siif kenninaa. Kanaa jennaan miidiyaa irratti illee atillee isiillee waan hojjettan illee gara fuulduraatti waan barnoota hawaasaaf ta'u Oromoodhaaf ta'u akka hojjettan abdii guddaa qabnaa. Yoo rakkoon jiraatellee ilmi namaa gaa kullu banii aadama khaxaa'uun ilmi namaa hundi dogongoraadha. Atis jireenya keessa dogongoruu dandeessaa isiillee jireenya keessa dogongoruu dandeessi. Gaafa dogongorri wayiillee argame walumaa haasaa walumaa fixadhaa. Akka namoota tokko tokko ammoo gara miidiyaatti nutti hin fiiginaa. Achumatti fixadhaa. Achumatti haasaa. Kana ammoo amaanaa ilmaan Oromoo cufaadhaamuu barbaadu yeroo hundaa'u. Yeroo hedduu argaa jirra. Miidiyaa gubbatti wal baranii miidiyaa gubbatti wal hiikan. Kanaafuu masoo jajjabaa as gubbaadhaa qabdanii rakkoo jiru waan cufaa waliin haasaa wajjin deemaa waliin horaa waliin bulaa waliin deemanaa nuuf jiraadhaan tanuma jedha. Ani Ahmad gaa hiriyyaa jabaadha nama akkaan jaaladhuu fi dinqisiifadhuudha. Akkuma isaa osoo hin Galatama ulfaataadha waan kanarratti isin afaan illee dubbadhe anillee yeroo baay'een qabu har'aan tana Ustaaz Naasir Hamzaa as nu biratti argamaa bakka muwaadaraa wayii deemu jirra yeroo baay'ee waan hin qabneef obsee isin bira taa'uu ture. Dhiifama naa godhaadha. Wanni naa fi Ahmad jidduu jiru gama kiyyaan humaa takka hin jiranii. Warroonni Hamzaan yoo tarii qiimii garaa qabaa fi jettanii yaaddan baay'ee galatoomaa, ulfaadhaadha. Yeroo waan hin qabneef dhiifama naa godhaadha. Bahuuf hin deema. Ustaaz Naasir Hamzaa tokko waliin jirra. Sagantaa wayii qabna waan ta'eef achirratti hin argamuu deema. Ulfaadhaa, galatoomaa, wanti keessanuu baay'ee isin jaalladha. Warroonni naa gammaddanis gammaddanii, warroonni xiqqoo waan jejjettanii hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaadha. Bakka guddaa isinii qaba. Jazaakumullahu khairan. Galatoome Hamza, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Jeeshiin kee dhukkeen irraa kaase. Baga gammadde waan naan ati milkaa'uudha. Labseera, labseera, labseera. Kana booda. Waa tokko rakkoon hin jirtu, baga Rabbi si milkeesse. Ani milkii kee qofa hawwa. Baga irraa ante, baga argatte. Mucattii beektaa, si bichaa miti, meeqatu itti babaasaa jiraate ammoo itti lanyaadha. Baga milkoofte Hamza, waa baay'ee keessaan haasofnaa. Waliin isin haa bulchu. Ahmed. Xiqqoo tokko mee irraa naannee kennaa fi waa dubbadheetiin baha. Yaa fudhu oro oro. Namni akka ammoo hafuuraan baafatiin kanneen kuulanii. Ahmad, Rammushaa Oroo kana ol baasi, waan ajriitiif deema. Rammushaa Oroo kana yoo carraa argatte ol baasi. Anis gastirra gaa manuma dubbii teessan tana jabduufiin ture malee nama gastirra ture. Ati turi malee, ati turuu qabda bara ati. Har'a of qabeetiin tura, abshir, har'a of qabeetiin tura. Ati gadi buunaan mannuun bushaayaa miti maa. Abshir, leenca keenya, abshir, abshir. Eenyuun jette, eenyuun galchette? Rammushaa Oroo nama ijoollee xiqqoo gargaaru biyya jira, nama ijoollee harka qalleeyyii gargaaru, nama jala kana jira, biyya jira. Ol baasi, boodarratti yaada isaa kanaanis itti dhiisu, boodarratti dabarfata, ammaa miti, dhaamsuma biraati boodarratti. Maqaan eenyuun ni jette, Ramusha? Rammushaa Oroo je'a, Rammushaa Oroo je'a, jala kana jira. Carraa obboleeyyan keetiif kenne, ammiitti irraan of ka'a, fayyaa ta'e. Lakkoofsa barreessi Ramusha. Kuulanii dubbadhu mee. Kuulanii tuube. Kulani. Kuulaniin echa kutte? Ahmad, doomee waan qabaatu dubbadhee baha basi. Yaasin, welcome Yaasin. Dubbadhu qoor, waga isiin yoo isiin as deebite carraa kennitaaf, dubbadhu. Ayyee, hedduu galatooma, dhugaa Rabbi dubbachuu fi dubbiin haftee fi miti ufii hafneef jedhani. Atilleen kabajami, ulfaadhu Amado, namni beekaan dubbiillee fidee dubbiillee fixa jedhan akkanuma. Baga waan dubbatte mara akkatti dubbatte wal hubachuun keessa waan baay'ee nama gammachiisudha. Hojiin ati gootee fi wanti ati dubbatte Hamzaa qofaaf osoo hin taane, obboleettii teenna Ashittiif qofa osoo hin taane, obboleeyyan teenna ta shamarranii hedduuf dhaamsaa fi barnoota guddaadha ta'uu qaba. Maaliif jennaan, bultii jechuun jarana waan qoosatti ijaaranii miti. Akkasuma bultiilleen waan Rabbiin namaa filu malee waan namni filatee jabinaan argatuu miti. Taani dhugaa Rabbi namni irranuma fuula wallaallataa yookiin haala amala wallaallataa, yoo Rabbiin rifeensa isii wali guduunfe jedhan Oromoon. Rabbumatu Hamzaa fi Ashitti illee rifeensa isaanii wali guduunfee Rabbi waliin haa ga'u jenna. Taani wallaahi bultiin tun waan dhokfatan, yeroo kamuu wanni dhokfatanii silaa jiraatan bultii tana. Bultiin hicciitiidha. Hicciitii haadha manaatiif abbaa manaati. Amma yeroon kun haalli nuti keessa jirru waan hedduu nama dhibu. Waa hedduu social media kanarra wanni bahuu hin qabne baha. Ammoo wanni ati gootellee waan sirriiti. Waan barnoota guddaa qabu. Hamzaanillee akkasi si hubachuun beekumsa Hamzaan qabu, hayyummaa inni qabu agarsiisa. Akkasuma obboleettiin teenna Ashittiin karaa kabajaa qabu maatii isiititti ergachiiftee haala kanaan dubbatamee, warri dhimma kana keessa seenanii, warri akka Samiiroo, ustaaza keenya Naasir Hamzaan, waan kana tartiiba kalee aadaa qabnuun akkaataa amantaa keenyaatti deemanii waan kana sadarkaa kanaan ga'uu waan hedduu nama gammachiisu. Wallaahi osoo Rabbi si laaffisee dandeette, guyyaa isaan walitti dhufan dhayxee akka miizee isaanii taatee kabajaa isaanii daraan jabeessituun sirraa fedha, Amadoo kenna. Miizee isaanii, miizee Hamzaa akka taatutti hin fedha. Maaliif jennaan, wanti kun dhugaa seenaadha. Akkaataan dubbiin kun deeme hedduu waan barnoota guddaa of keessaa qabu. Hamzaallee obboleessa keenya qaaliidha. Nama afaan isaa adaba qabudha. Nama dallanuyyuu obsu argumatti jirra social media kanarratti. Dhugaa jecha gosa namaa xiqqeessu guyyaa takka illee irraan argine, jechuma nama dhuunfaallee xiqqeessu illee irraan argine, yeroo duulli hamaan tokko irra banamellee waan hedduu waan hamaa irraan agarre. Kanumaa fi hundi keessanuu kabajamaa, ulfaadhaa. Akkana wal hubachuu, wal dhagahuun. Tokkummaa hawaasa keenyaatiif hedduu barbaachisaadha. Wanni as jala teennee dura si barreessaa turre. Anaaf Samiiroon feeling tokko agarsiisuu turre reefu osoo waliin seenin dur. Wayi dallansuu biraa keessa seenaa waan jennu wayii wallaa waan akkasii eegaa turre, atilleen hedduu ulfaata, Amadoo, hedduu sirraa gammade an akka kiyyatti waan bareedaadha. Warroonni biraa Namni faallaa yaa warroonni biraa warri mana bantaniillee waan kanarraa haasa'uu feetan, inni akkana jedhee, ka inni jedhe jecha sirriiti. Nu dhiisi, Hamzaan mataan isaanii amana kana. Prank waliin godhina, wal fuunaan dhugaan wal fuudha. Yoo ka wal ati isii ka prank gootu taatan surree mataan baafadha jechuun jechama dhaadannoodha. Kun ammootu isa jabeessuu, isis jabeessuudha. Yoo jarri kun walitti taphatanii, walitti qoosanii wal fuudhanii, asirratti waan hin taane maqaa ofii warra kabsiisanii wal dhiisan nama maraafuu hin ta'u. Kanuma wanni jedhu, wanni an hubadhe kana. Galatoome Amadoo, Samiroo kenna, ulfaadha hundi keessanuu, Nasrii, akkasuma obboleessi keenya Hamzaan kaleellee baga gammadde siin jennee jirraa, ammallee haga guyyaa isin waliin geettanitti du'aayinillee isin bira jirraa kanuma jedhaa. Ulfaadha, galatooma obboleeyyan tiyya, Rabbi isin haa milkeessu hunda keessanuu. Galatoomi Ooro, fayyaa ta'i. Namni waan gammaatitti qeerroo fi kuulanii keessaa nam Ahmad, tokko Ahmad. dubbadha. Yaasiin isin dubbanne. Ahmad. Dubbadhu qeerroo. Ana. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtani akkam? Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waan baay'ee namoonni baay'een jedhanii jiranii. Dursa Aashittii fi Hamzaan baga milkaa'anii, congratulation, baga cidha milkii isaanii haa ta'u, lama ta'anii ciisanii 1000 ta'anii haa ka'anii, haa horanii, haa dagaaganii, sanyiin isaanii haa biqiltuu, Oromoof Oromummaa hunda keessa haa facaatu jenna. Isa lammataatiin ani jecha kan kee kana positive yookaan kara faallatti fudhadhu. Namni tokko nama tokko xiiqii keessa galchuu hedu polotikaa bichatti fayyadamu. Jaalala keessatti illee systemni ati fayyadamte wayiin jira. Ijoollee kana xiiqii keessa galchuuf surree mataan baafadha jechuun akkasitti fudhadha akka yaada kiyyaatti, akka wallaalummaa kiyyaatti, kara systema polotikaatitti fayyadamtee akka micaan kun duuba maarshii dabalee, yoo dura prank fi yookaan tapha wayiititti illee jijjiiran, micattii tan akka qilleensa seesiseetiin miidiyaarra olii gadi oofeetiin namni biraa qilleensa seesifneef surree mataan baafadha yoo ati micattii tana fuute jechuun, bakka kana akka isaan ga'anii fi 100% keessaa 50. Illee mataan baafadha.